Amantaan Islaamaa tun jaarraa hunda keeysatti nama qabdi isiin. Rijaala qabdi isiin. Sumayyaadha qabdi. Khadiija qabdi. Khaalidii fi Aliyyi ibn Abi Xaalib faadha qabdi kakka Umarii fi kakka Hamzaa. Jaarraa hunda keessa wanni jiru numa jira. Jaarraa ammaa kana keessattoo eenyu ka qabdu? Jalqaba nahaa bakka kanaa dubbatamu qabdi, san booda isin warra fuula ol deebi'ee taa'u kana qabdi. Akkana qabadhaa mataadhatti. Sheekootii jira, akka gariin namaa ka abbootii amantaa nuun jaabar. Isin abbootii qoraaniiti? Abbootii amantaa. Isin abbootii harreeti moo abboo qoraaniiti? Isin hoo maal? Abbootii amantaa. Maali du'a nuun abbootii amantaa jechuun? Numaatti gaafatama. Eh? Boo walumaana kaa. Isin faana jirra jette yogguu feetan isin faana jirra. Maa nu faana jirtan nu maddii dhaabbachuu qabdan malee. Isin nama booda deemtani. Eh? Wajjin yaana salfii takkarra buunee. Eh? Akkanuma kaa. Kanaaf siiraa barachuunis Qaalichaatiitu salaata maraataa jaanii jira. Walitti dirgim je'ee hidhateeti ka zamanaa keessaa'uu ka baranaa je'ee salaammatee fixe. Salaata maraataa jaaniin kan. Kanaaf akkumaan asiin dura gartee je'e sun akkumaan ala dadheen gaddaa je'e sun jaldeessaatiitu anka ganama ifirra na dabarsees na bobbaasee je'e jaan jaldeessi hin komadhu je'e. Ka galgala firra na dabarsee anuma galchee je. Wanni halloo re'ee uffattee jeedalloon ta salafiyyaa jaaddaa jennee dhiyoo tana haasooynuusi amantuma akka aqiidaa nama firaq akka namatti himnu nu goote. Ahbaash gaafa kaaniitiis akkuma aqiidaa nama himnu nu goote. Dabri khawaarijaanis akkasuma. Ka asbiyee nabii sallallahu alaihi wasallam arrabsuus siiruma akka jaldeessi jeesane kaaye akka nuti garteen siiraa namaa barsiifnu nu goote. Kanaafuu hin komannuu jechuu kiyya. Lafaa nu kakkaase. Namni tokko yogguunii fi gartee lafa tantee si moggaa deemee hakaafaan si maddii dhadha'u. Maal jechuun si kaase boo? Dachiin gaffaan taayini as deemii haqaafi si kaasee bar. Hogguunii fi armaataa lafa tan teetir cinaa baqaysee hogguu sii deemu akka ati mana jaarrattu si godha. Kaakaafaa si dhorke, ka marashaa si dhorke, ka maal si dhorke maal si ta'e akka bitattu si godhe haa. Kanaafuu waa'ee siiraa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma jummaa dabare irraa haasooynee Gorsa hadhaawaa jechawwan sookanneessa akkuma irraa haasooynetti mee haadhawwan keenyaani wal barra arrehi nuti haadha meeqa qabnaa waliini gartee laalla. Rabbiin quraana bereedaa aayaa kabajamaa suuratu nisaa'i keessatti walaa tankihuu maa nakaha aabaa'ukum namni fuudhuun nurratti haraamii Suuratu Nisaa'i keessatti fuula tokko fuula mirgaa fixee fuula bitaachaa irratti wal muusanaatu minan nisaa'iidhatti 15 waliigala gartee intala adaadaatii fi intala takkaa fi ta'e isiin adaadaa jettuun irra fuudhutti 16 dheqaa gartee jechuudha. Wa uhilla lakum maa waraa'a dhaalikaan saan. Wanni kana duwwaa isinii halaaliin hadiisa tokkootiitu irraa fi hadiisaas aayata sanirra geessinee fassarraan. Kanarraa kan hin kaasu nama abbaan keessan fuudhe hin fuudhinaa. Intala takka abbaan keessan fuudhee yoo gad lakkisee hin fuudhinaa haa xiqqoollee taatu. Daaddaa teessanillee haa taatu. Achiin gadi bu'ee aayaata itti aanu wal hurrimat alaykum ummahaatukum haadhawwan keeysan ummahaatukum je haadhawwan keeysan fuudhuun isin irratti haraam godhamte je haadhawwan kun meeqaadha barra arra haadhawwan kun takka tanu dhalte lama akkoolee teenya tajiyaa haadhaatii fi tajiyaa abbaadhaa jechu. Akkoolee teenya tajiyaa haadhaatii fi tajiyaa abbaatiis ummaa je'amteen lakkaawamti. Yoonii fi kitaaba findigaa ooltees kitaaba gartee bakkuma feete dheyxee findigaa yoo ooltees hin agartu. Maal? Akkoon fuudhinaa kaju haadhan fuudhinaa jechuudha agarta malee. Lidaa gartee kanaaf tokko haati teenya sanii jechu. Lammeeysa haadha nu luuysifti. Haadha nu luuysifti. Sadeeysaadha haadhawwan teenya beerowwan ergaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Haadhawwan teenya beerowwan ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam fuudhe ka fuudhee wajji ciisee gallakkise, wajji ciisee fedhu gataa dhiisu, fedhu isa biratti haa haftu. Waliigala meeqa? 13. Isaan waliigala meeqa? 13. Ammaas akka fatanaatti isin gaafatamuu jiraattan. 13n kanarraa insha Allah fuulduratti siiraa bakka kanatti nabii keenya alayhi salaatu wassalaam gosti isaa eessa keessatti dura tolfame, achiin deemee abbaa isaatiin, akaakayyoota isaatiin, adeerran isaatiin eenyuun luuysisee, namni nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii luuysisee nama meeqa? Nama 10. 10 irraa calalleeti fuuldura si asbaab. Namni ergaan Rabbii luuge nama 10. Kitaaba siiraadhaa kan mujallada 20, Miraa'atu Zamaan kitaaba jedhamu keessatti hedduu haasawe. Kana qofaa miti, Subululudaa keessatti illee akkanuma. Kanaaf san fuuldura gartee itti deebinaa. Mee amma haadhawwan teenya taniin ajandaa qabadhe kana sanitti deebinee waliin laalla. Jalqaba nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma asiin dura jennetti amata 25 fuudhe jenne. Ta inni fuudhe yoo jalqabe eenyu? Ta dardarummaa isaa irraa fudhatte haadha teenya Khadiija. Hogguu Khadiijaa jedhan, wallahi qaamaan nama sookannaaf. Darajaa Khadiijaa tan akkamuma jennee haa haasofnu, namatti ulfaat haasoynee socha gartee Khadiijaan dalaydee irraa bahuun hedduudha dheerata. Isii gartee amata 40 fuudhuun isaa, waqiila gartee 35s ja'ame, 30llee ja'ame. Wal qawlu sahiihu, jechi sahiihni isaa isii amata 40ti isii fuudhe. Ilmaan wanni inni harkate hundinuu isiirraahi, dhiiraa fi dhalaa. Dhiirarraa namni isiin dhalte hundinuu shafaadha duraate, duraayii gartee dhumaan ni du'an. Dhalaan ammoo isiidhaa hafte. Dhalaan isiidhaa takka Zeynaba, takka Ruqiyyaadha, takka Ummu Kulsumi, takka Faaximaadha. Amma beerri ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam 11 jenna. 11 yogguu jennu, lama yogguutti daballe meeqa ta'a? 13 ta'a. Lameen gabraa san itti idaaneet. Maaliifi beera kana dila wali qabate? Hikmaan isaa maali? Xumura jecha kiyyaattiin dubbadha. Haasoo yogguun irraa galuu kiyyaa. Namni dhalaadhaa gartee Faaxima Khadiijaa irraa dhale Zeynabaa gartee takka, Ruqiyyaa gartee lama, Ummu Kulsumi, Faaximaadha. Zeynabaa eenyuun fuudhe? Hijiraa osoonii fi Makka irraa hin godaanin ibnu khaalatihaa, ilmi haboo isiidhaatii fuudhe. Ilma haboo isiitiitu fuudhe, Abul Aasii ilma Rabi'i nama ja'amu. Ergaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isatti kanne. Ruqiyyaa fi Ummu Kulsum ammoo lachuutiitu Usmaanii fuudhe. Ummu Kulsumii fi Ruqayyaa, Ummu Kulsumiin tun lama ammaas. Aliyyiinis Ummu Kulsum qaba. Ta Umar fuudhe san. Ta Umar fuudhe. Faaximaa dhaqee dhabeetiin jee intala Faaximaa fuudhe jee gaafa kana Umar. Faaximaa dhaqeetiin Aliyyii si dura jira nabiin naan jee, gaafa kaan intala isiin dhalte fuudhe je. Hanga ummanni sahabaa kun wal kabaju haa laalu. Amma ban nama guddaadha jaan kuni. Namni nutii kun sa tartiibuma qabnaa sila? Oo, tartiiba ni qabnaa nutii kun. Uthmaan ibnu Affaaniitiitu fuudhe. Waahidatan baada lukhraa. Takka jalaa duuteeti ammaas ta biroo kanneef. Faqaala nabiyyu li Usmaan ibn Affaan, yaa Usmaan, wallaahi law kaanat li thalitha, ta sadiyeessaallee osoon qabaadhee siifiin kanne jeen. Walizaa summiya Usmaan ibn Affaan zin nuureyn, saahiba ifa lamaa jedhamee tanaaf moggaafame. Saahiba ifa lamaa. Dhalaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dhale lama fuudhuu isaatiif jecha. Faaximaa Aliyyi ilma Abii Xaalib, ilmaanuma adeerraniiti. Isiitu gartee fuudhe. Jidduu Badriitii fi jidduu Uhuditti fuudhe inni. Hasanii fi Huseyniin kan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ka khuxbaa qara'u jiru, Hasanii fi Huseyn akkana kukkufaa dhufnaan lafa dhadhawaa daaddeedhaan deema tokko yogguu ol ka'an ni kufan. Khuxbaa dhaabee fuudhee ifi qabee, sadaqa Allah, Rabbi dhugaa dubbatee jedhe. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitina. Joolleen akaakoo ta'uuf tana agarraan isii kukkufu jirtu. If qabuu dadhabee armarraa gad bu'ee ijoollee tana ol fuudhee jedhe. Rabbi waa dhugaa dubbatee jedhe. Ilmaan keessan sababa mokkaraati gartee jedhe. Hasanaa fi Huseyn ka gartee uumaan isaanii Nabi sallallahu alaihi wasallamii fakkaatu. Shabiihun bin nabiyyi laa shabiihun bi aliyyin wa aliyyun yadhaku. Wallaahi ergaa Rabbii fakkaatan waa Aliyyiin fakkaatan. Abii Bakri kana jedha, wa Aliyyu yadahak, Aliyyiin cal jedhee taa'ee kofle jedhe. Riwaayaan ammoo nam tokkollee nuu ka ergaa Rabbii fakkaatu hin jiru jedhu guutubbaan tokko mudhii gadii fakkaataa, tokko mudhii olii fakkaataa jechu. Khadiijaa ilmaan danuu kana isiirraa arkate. Ka amma haasoyne kana hamma akaakoo isaa isaan je'anitti. Ibraahim immoo ganaa dhattile yaana san Maariyaa irraayi. Maariyaa tan gartee gabrittii san irraa argate Ibraahim. Inni ni isinuma du'e. Isaaf zalaalam hin turre. Ee Khadiijaan tuni ka Rabbiin Jibriiliin dhaqiiti salaamtaa naa je'iin je'ee itti dhufe, yaa Khadiijaa kunoo gartee isii kanatti weelkaa waan Nabiin sallallahu alaihi wasallam keessaa dhugee nyaatu fuutee isii kanatti dhuftu deemtu, yaa Rasuula Rabbi, haazii Khadiija atatka wa ma'aha inaa'un, waan ati dhuydu sii fiddee dhufaa jirti, yogguu isiin si dhufte isiin raqqaree salaamtaa min rabbiha wa minnii jeen, Rabbiin salaamta siin ja'a je'iinii jeen. Mee namni darajaa kana olii hafe? Laan Rabbiin assalaamu alayka siin ja'a yaa Khadiija. Seenaatiitu isii hime gaa. Qabeenya isii waan qabdu addunyaa biraan dhaabbatte. Nabii Rabbii biraan sallallahu alaihi wasallamii dhaabbatte. Hogguu aniif sodaadhe jee humaa if hin sodaatin jetteen. Wabashiraa bibeytin fil janna laa sakhaba fiihi. Mana jannata keessaatiin gammachiisi, mana goohini keessa hin jirre, mani allaagganni keessa hin jirre, mana dilaa'uun keessa hin jirre, mana laffa'uun keessa hin jirre. Kanaan gammachiisi je'een. Yaa ergaa Rabbii, Rabbi irraa hin egeynini, Rabbi irraa hin egeynini, Jibriil irratti immoo nageyni haa jiraatu jetteetii irratti deebifte. Takka haadha teenya Khadiijaa, ummahaatal mu'miniin. Ammas akka lugaa Arabiitti ni dhageessanii gurraan. Ummahaatal mu'miniina jechuun kun akka lugaa Arabiitti jammii muzakkaru saalim ja'aniin. وكما ثبت في رواية النسائي فقالت عائشة: نحن أمهات رجالكم لا أمهات نسائكم. Nuti haadha dhiira teeysanii malee haadha dhalaa teeysaniitii miti jette Aishaan. Akkana jechuun maal? Dhalaan wal ni fuuti? Yoo mana tokko waliin bulte hoo? Firaashuma tokkorra waliin ciiftee qaama qullaa walitti aananii akkana waliin maxxananii ciisuun shari'aan dhoorka. Dhiirtinis firaasha tokkorra takkaa'uu bakka takkarra wajjin ciisanii qaama qullaa akkanii waliin maxxanuu dhiirtinis dhoorka. Ijoollee akkasii waliin raffisuun dhoorka. Dhalaan akkasii waliin rafuunis dhoorka. Ijoollee hogguu amma 7 geeyse firaashaa fi gartee ansoolaa, yoo firaashni tokko ta'es huccuu adda addaa uwwisaniif. Maaliif isa addaan nu baafte yoo niif ijaan waan akkanaa jire jaanii liwaaxii jaanii ittiin himan. Addumaa baasan malee badii takkaa jiraasanii walit dalaydaniifi adda isin baasa. Wanni san waan akka mijaanii wallaalti ijoolleen. Abbaan balaa eenyu ta'e? Al balaa'u muwakkalun biman naxaqa jaan. Balaan namuma dubbate barbaaddi jaan. Gaafa kaan Nabi Yuusuf ani yayyii mucaa kiyya nyaachuun sodaadha jennaaniini hallayya darbanii dhufanii yayyii nyaatee jaaniin. Yayyii tana eessarraa qara'an? Eessarraa qara'an? Isumarraa qara'an. Waan hin taane dubbatanii nama afaan illee itti hin kaayan. Ijoollee addumaa baasan bakka ciisiinsaa. Maaliif nu dhoorkite yoo jaaniin hin beeku waliin hin rafinaa homa jaaniin. Sii galaa dubbiin kiyya. Kanaaf haadha teenya malee dhalaa fi saadha eeguu taatu kabajuu keessatti. Beera Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam fuudhuun hin ta'u. Bira buluuniis hin ta'u. Eegasaati kabajuu keessa fuudhuu dhabuu keessa bicha achiin ba'uun haraam. Isiin lammeessaa Sowdaa intala Zama'aati. Eega Khadiijaan duute booda Sowdaadha gartee fuudhe. Ee tazawwajaha nabiyyu fi shahri Shawwaal, baatii Shawwaal keessa fuudhe. Amata kurneessaa eega nabi ta'e booda, eega nabi ta'e booda amata kurneessaatti Sowdaa fuudhe. Ba'ada wafaati Khadiija binahwi shahr. Khadiijaa duutee baatii takka taa'e itti aanee Sowdaa fuudhe. Tartiibumaan ani itti himu kana qabatan ammaas. Akkanuma jira kitaabni siiraa. Itti aanee Sowda fuudhe. Riwaayaan Muslim ammoo ta Aashaa jettu sun. Riwaayaan Muslim ta Aashaa jettu sun nazara bil aqdi, nikaa itti hidhachuudha baanti san. Nikaa hidhachuudha baana malee fuudhuun baantu san. Hogguu jammii walitti goonu kana. Wakaanat isiin ni taate qablahu inda ibn ammi laha, ilma adeera siitii fuudhee ture. Kaysiidhaan jedhamu Sakaraanii ilma Amrii. Jaarsi Sowdaadhaa kan nabiin dura fuudhe Sakaraanii ilma Amrii kan jedhamu. Isiirraa ni du'e Madiinaadhatti. Famaata anaa tuwaffiya bil Madiina. Madiinaadhat duute isiin. Baatuma gartee Shawwaal keessa hijiraa 54. Sowdaan kana tan ergaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam an guyyaa kiyyaa na biran dhufini Aashaa kannete jetteen. Nama guddaa taateeti dhiiroo nikaa nabiitiin akkaan ka'u nabiin kun wayii na gallakkisee bakka tiyyaa ta biroo dabalataa eeguu jettu guyyaa faraqaa kiyyaa an Aashaa kanne Aashaa wajjiin rafi jetteen. Tabtaqii bidaalika ridaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, jaalala nabii barbaaduuf akkas dalayde. Lama ta Khadiijatti aansee fuudhe Sowdaa jenna. Sadeeysaan ta Sowdaadhatti aanee fuudhe Aashaadha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ta dubraa isii malee hin fuune. Tazawwajaa fi shahri Shawwaal sanata 11 min annubuwwa, amata 11 eega nabi tahee taa'e boodaa'i Aashaa fuudhe. Ba'ada zawaajii bisowdata bisana, Sowdaa fuudhee amat tokko eega taa'e boodaa'i Aashaa gartee itti aanee fuudhe. Hijiraadhaan duratti amata 2 wa khamsata ashhur itti idaanee baatii 5 jechu. Tazawwajaa waya bintu sitti siniina, fuudhuun isaa nikaa godhatuun amata jee amata isii jahaati, isii ama jahaati nikaa godhate, isii ama jahaan nikaa godhate. Abii Bakriin nikaa godheef. Jaalala isaatiin an obboleessa keetiimi ogguunni marii gaafate, ani obboleessa keetii miti Abii Bakriin jennaan, anta akhii fi diinillah fillah, obboleessa kiyya ka amantaa islaamaati jeen, intalti tee naa halaalii jeen. Akkasitti isii dhalattee amma jahaa nikaa godheef. Wabanaa bihaa fi Shawwaalin ba'dal hijraa bisab'ati ashhurin, Madiina galee baatii 7 taa'ee isiidhatti gale. Isii gartee amata gartee sagalii. Wakaanat bikran lam yatazawwaj bikran ghayraha, ta dubraa isii takkittii tana malee harmalla fuudhe hunda. Ta dubraa. Isuma takkittii tana fuudhe. Ayyo Aishaan, haati teenya Aishaan, Nabiin sallallahu alaihi wasallam yogguu garii kiyyattuun hayyuudha Aishaan tun, faxina Aishaan tun, imalmaana hadiisaa Quraana beeyti.